Ol kaa haa birmannu yaa lammii koo yaa firaa. Dhiigni keenya Oromoo mana hidhaa Suudiitti rakkina keessa jira. Imimmaan koo naaf qorri, naaf birmadhu yaa fira. Imimmaan koo naaf qorri, hin jigsin lafatti, na fudhadhu gali nan gatin alatti. Sa'a qullubbii nyaate aannantu foolii bada, muka kula dibame nutti naqan barbada. Muka hiddi hadhaayu baalatu hadhaaya, kan garaan isaa summii damma afaan si kaaya. Qubni miilaa dhukkubnaan mudaan muddiin dhukkubdi, dhiiga keenyatu tokko bakka citteen nu dhiigdi. Naa birmattu har'uma, boru naaf hin boohini, dubbachuun maalirratti ree boruuf yoos hin hankaayini. Hiddi citu foon dhiiga, kan cabetu uleen fiiga, numatu waliif jira, naaf birmadhu yaa fira. Kaleessa kiyya naan jechaa har'a maaf na baqatta? Raftee keetii raftee bulta, garattis nyaattee dhugda, anaan maaf na dagatta? Narraa bani hulaa kan shirri natti cufe, nyaadhes garaa hin qabu garaan koo yoon quufe. Hidhamee quucaramee qaamni koo laalatu, ati seenaa xureessi malee dhugaan seenaan dagatu. Nutoo biyya qabna. Nutuu biyya qabna, waan dhabne maal qabna? Keessaa nu baasan malee Finfinnee biyya tufaa munna. Qe'ee abeebee tufa kan boo'ichaa gootanii, irraa nyaattanii dhugdanii bootii itti taatanii. Birbisa gooroo gubbaa, birbisa booroo gubbaa, maaf keessa sahidaa bineensaa, bakka inni nu nyaate maaf dagattan kaleessa? Farda siidaa dabaleetu gumaan isaa hin baane, osoo isaaf gubannu Hacaaluun itti aane. Nuuf birmadhu yaa firaa, rakkoo keessan jira. Ijoolleen mana Su'uudii arganiiru dararaa. Siidaa bineensaa dhaabdanii, siidaa bineensaa guuranii, Finfinneen marsanii, ni sodaatu yookaan ni nyaata, fardi keenya akkamiin bahanii garmaamanii. Bineensa kana ajjeesaa tokkummaa keessanii, imimmaan irraa haqaa biyya tufaa munnaa, qe'ee abeebee tufaa Finfinneen teessanii. Goonni biyya isaatiif jedhee lubbuu isaayyuu wareega, Oromoon dhugaa argatee takkaa yoom milkaa'ee beeka? Oromoon bishaan galaanaa waraabameetu yoom dhuma, dhukkubbii diinaa kan ta'eef kanaaf keessi koo gunguma. Samii roobuuf duumessaayu of gataan uumaa komata, kan safuu uumaatiin bulu of duraaf abdii horata. Oromoon dhugaasaa dhabee jiraachuuf jiruu hifatee, hayyoonni lubbuu dhabanii dargaggoon biyyaa baqate. Gabareen abbaan galfate qe'eerraa abbaa ari'e, dukkanti achiin hin haftu, eeggadhu barruu bari'e. Qomoo koo, qomoo koo, ansi yaadeera, yoom si argaree? Koottan koo, ansi yaadeera, yoom si argaree? Foon koo, ansi yaadeera, yoom si argaree? Feestaala uffachuun jaraa gammachuu miti gaddaa, hin dagannu yoomiyyuu, garaan keenya nu madaa. Lammii koo naaf birmadhu yaa Rabbi siin qabu. Lammii koof birmadhu yaa Rabbi, si malee nama biraan qabu, sitti iyyateera kadhatee sirraan dhabu. Lammiin koo nyaateetuu garaa hin qabu, shira itti xaxameen bulaa jira agabuu. Baqatee jiraata biyya osoo qabu. Jaarraa hedduu turre. Jaarraa hedduu turre wal arguuf dharraanee, lafee itti cabnee dhiiga dhangalaafnee, galata Rabbiiti kunoo har'a geenne. Goota meeqa dhabne Oromummaaf jecha, har'as hin dhaabbanne hidhaa fi ajjeechaan. Jirra kunoo jirra, galata Rabbiiti kunoo hunda baachaa. Madaa hedduu qabna ammas nurra. Madaa hedduu qabna ammas numa dhiiga, gadaa keenya gadoo godhee nutti fiiga. Oromoon tokkicha, nu addaan hin baanu, gaddaan bahuun taatu nu lafee fi dhiiga, kan dhiiga barate ammas nutti fiiga. Hayyoota gameeyyii garii wareeganii gar inni lubbuun jiru Qallitti, Qilinxootti, Karchallee, Ambootti dararamaa jiru kun hanga har'aatti. Hayyoota gameeyyii garii wareeganii inni lubbuun jiru Qallitti, Qilinxoo, Karchallee, Ambootti dararamaa jira kun hanga har'aatti. Tokko lamaa miti waan lammiin koo taate, waan Oromoon taate, waan qomoon koo taate. Qeerroo fi qarreen Oromoo waan isa mudate. Dararaa Wayyaanee san hundarraa hafnee, galata Rabbiiti kunoo har'a geenye, hidhaa fi dararaa san hunda dandeenye. Ammas nurraa nafne maqaa Oromootiin kursii qabatanii hayyoota dararan, Hacaaluu Hundeessaa lubbuu wareeganii, Abdul Jabbaar Hussein du'aan adabanii, sanuu hin qaanfanne nutti dhaadatan. Abbootii gadaa Karrayyuu lubbuu wareegdanii. Isaan lubbuun hafan hidhaan adabdan. Abbootii Gadaa Karrayyuu gumaan ijaraa ni baha. Hin dagannu yoomiyyuu. Hin dagannu yoomiyyuu garaan keenna baha. Hin dagannu yoomiyyuu nutti ta'e ba'aa. Seenaadhaaf lafa keenya qabannee baran eenyu? Sagalee ijoollee Su'uudii maaf dhageettii dhabe? Osoo jaraaf boonyuu onneen keenya cabe. Kan isin daawwattan lagni kan isin daawwattan laggeenii fi gaara osoo lubbuun namaa ta'aa jirtu gaara. Kanaaf garaan keenya gubateetu iyyaa kun gara Suudaanii kun gara Keeniyaa kun gara Yamaniitti qurxummiin nyaatama kun bara Liibiyaatti qurxummiin soorama kun bara Yamaniitti qurxummiin nyaatama kun bara Liibiyaatti qurxummiin soorama kan gammoojjii keessatti lubbuu isaa hafee osoo kana garruu garaan keenya yoom rafe? Silaa lagaa fi gaaratu sila lagaa fi gaaratu lubbuu horate moo lubbuu namaatu namaaf dagatte moo maaf dagatte qomoo? Mee ofitti deebi'aa of ilaalaa al tokko gaarreen laggeeniif mukni lubbuu namaa tokko.